Abang kepere dan nuti khasham. Bakalu. Main minimal berbadi. Dinichan nagada. Akkam jirtu kabajamtoota daawwattoota Prime Media kun qophii sagalee dargaggootaa keenya egaa qophiin sagalee dargaggootaa keenya torbanoota garaagaraatti dargaggoota Oromiyaa keessa jiran kanneen dandeettii garaagaraa qabannee isiniif dhiyaachuun keenya ni yaadatama. Egaa torban kanaanis dargaggoota magaalaa Amboo keessatti giddugala qorannoo fi qo'annoo Looreet Tsaggaayee Gabramadin bakka bu'uun asitti argaman qabannee isiniif dhiyaanneerra. Egaa qophii keenya kanaan giddugala san keessatti hojiileen aartii kanneen akkamii akka hojjetaman kan waliin ilaallu ta'a. Turtiin keessan aga xumura qophii keenyaatti nu waliin haa ta'u. Ayyeen bagaa nagaadhaan dhuftan. Baga nagaan. Egaa mee siraatiin jalqaba maqaa kee fi gahee hojii keetii giddugalicha keessatti qabduun daawwattoota keenya faana wal bari. Maqaan koo Sifan Gabreen jedhama. Giddugala qo'annoo fi qorannoo aadaa Looreet Tsaggaayee Gabramadin keessatti garee tiyaatiraa keessatti miseensa. Hamma gara keettan dhufaa atillee akkasuma gahee hojii keetii fi maqaa kee waliin daawwattootaan wal bari. Ayyee galatoomaa jecha maqaan koo Barsaa Raggaasaa jedhama. Giddugala qo'annoo fi qorannoo aadaa Looreet Tsaggaayee Gabramadin keessatti kutaa tiyaatiraa leenjisaa fi miseensa jechuudha. Galatoomaa jecha dursi durbaaf kennamuu qaba kan jedhuun maqaa ishee irraa eegalleera hamma gara keettan dhufaa meegaa fi sumarraatiin eegala. Giddugalli qorannoo fi qo'annoo Looreet Tsaggaayee Gabramadin mee kaayyoon isaa maali yoom hundeeffame maal qabateedha kan inni gara hundeeffamutti gale kana daawwattoota keenyatti nuufi. Tole radeebiin galatoomii jecha giddugalli keenya giddugalli qo'annoo fi qorannoo aadaa Looreet Tsaggaayee Gabramadin kan inni hundaa'e onkololeessa 10 bara 2012 ture. Yaadicha kan maddisiisan yookaan immoo giddugalicha jalqabumaa kaasanii kan akka hundaa'us dhamaatii baay'ee kan agarsiisaa turan pirezidaantii yuunivarsiitii Amboo duraanii Dr. Taaddasee Qana'aa isaan ture. Yaadicha kan isaan kaasanii hundeedhaa kaasanii akka Looreet Tsaggaayee Gabramadin ijoollee jiran maaf hin horannuu yaada jedhuun fi kaayyoo isaanii galmaan maaf hin geenyu yaada jedhuun sanarratti hundaa'uudhaan kan isaan jalqaban jechuudha. Galatoomii meesifan ammoo gara keettan dhufaa giddugalli kun gosoota leenjii akkamiiti kan inni kennu gosoota meeqadha kan achi keessatti leenji'amu akkasumallee dargaggoota meeqatu achi keessatti leenjii fudhachaa jira? Garee torbaan kan leenjii kennu garee tiyaatiraa, garee ogbarruu, muuziqaa, sagalee fi meeshaan, moodeelingiin ni jira, diizaayiningiin ni jira, fakkii fi bobocnis ni jira. Dargaggoonni achi keessatti leenjii kana fudhachaa jiran lakkoofsaanii hagam ta'u keessattuu immoo dargaggoonni magaalaa Amboo keessa jiran yeroo isaanii achitti dabarsuun dandeettii uumamaan qaban akka guddifataniif giddugalichi deeggarsa akkamii gochaafii jira? Leenjii akkuma marsaa afurii amma yoona marsaa afur kenneera. Leenjii marsaa afuriif ijoollee 551 akkas kan ta'an leenjii bilisaan kenne giddugalichi keenya. Amma garuu akkuma dandeettii qaban ijoollee dandeettii qaban walitti fidee 381 akkas ijoollee ta'an giddugalicha keessatti ni jiru dhaabbataan jechuudha. Maleen jaalala jechuudha. Dhaabbataan hojjechaa jiru. Giddugalli kun dandeettii dargaggoonni uumamaan qaban akka achi keessatti akka dandeettii sana baranii gabbifatanii fi gahee akkamii taphachaa jira? Gahee guddaa taphachaa jira. Achi keessatti hojiilee baay'ee ni hojjetama. Keessattiyyuu as biyya keessatti ogeessota waldaa ogeessota tiyaatiraa faanas ni hojjeta. Finfinnee tiyaatira faanas ni hojjeta. Naashinaal tiyaatira faanas ni hojjeta. Hojiilee baay'ee ni hojjeta. Walitti fideetu achi keessatti walqunnamtii adda addaa walitti gooneetu ni hojjenna hojii baay'ee. Atillee achuma keessattidha kanatti barattee tiyaatirummaa moo akkam? Yeroo jalqabaatiif mana barumsaa dhufanii turanii fedhii fi dandeettii ijoollee qaban jedhanii waliin nu sassaabanii deemnee leenjii adda addaa fudhannee naashinaal tiyaatiriin illee ji'a lamaaf akkas leenjii nu kenneera. Leenjii adda addaa fudhanneera achumattan of guddisee jechuudha. Gaariidha. Mee amma immoo gara keettan dhufaa barsanii giddugalli qorannoo fi qo'annoo Looreet Tsaggaayee Gabramadin akka isheen amma kaastee dargaggoota magaalaa Amboo hedduuf dandeettii isaan uumamaan qaban akka isaan baafataniif gargaaraatii kan jiru. Mee keessattuu afaanota meeqaadha kan inni kennu ijoollonni giddugala sanatti barachuu danda'an ijoollee naannoo kamii dhufan akkamii dargaggoota akkamiiti kan inni of keessatti qabatee jiru?
Hayi galatoomii irra deebiin ammallee giddugalli keenya giddugalli aadaa qo'annoof qorannoo Looreet Tsaggaayee Gabramadin dargaggoota kana sana jennee yookaan immoo bakkaan haalaan kallattiidhaan hin qoodu. Akka lixa Oromiyaa kamittiyyuu naannoo kamiyyuu haa ta'u lixa Oromiyaa hundeeffanna jenneetudha nuti achitti akka lixa Oromiyaatti iddoo adda ta'ee fi ijoollee adda ta'an akka lixa Oromiyaatti kan jiran Looreet Tsaggaayee Gabramadin bakka bu'u kan jedhan fi Looreet Tsaggaayee Gabramadin kan nu mirkaneessan mul'ata isaa yookaan kaayyoo isaa galma nu gahaa kan jennee yaannu gara sanatti sassaabnee akka lixa Oromiyaatti waan ijoo tokko hundeessuudha maqaa Looreet Tsaggaayee Gabramadiniin naannoo nuti qoonne hin jiru. Afaaniin immoo ammaaf afaan Oromoo fi afaan Amaaraatiin kan nuti leenjii kennaatii jirru jechuudha. Ijoollee bakkaan hin qorne baay'inaan garuu ammatti odeeffannoon qaqqabeenii gara keenya dhufanii leenjii sana fudhachaa jiranii ijoollee Amboo fi naannoo ishee kan jiraatanidha. Amma garuu kan leenji'aa jiran akkuma Amboon akka lixaatti godina addaa akka taatee jirtutti ijoolleen kana gadi yookaan Amboodhaa gadi dhufanis leenjii sana fedhii kan qaban yookaan immoo leenjii sana barachuudhaaf barumsa sana barachuudhaaf waan keessa isaanii baafachuudhaaf kan barbaadan hundumaafuu carraan hin kennamaa jechuudha. Mee asuma irratti gaaffii tokkoon si dabala. Egaa akkuma mati kaastee giddugalli kuni fageenya irratti kan hundaa'e yookaan immoo kutaalee Oromiyaa garaagaraa keessaa iddoo kamiyyuu yoo dhufanii ni barsiisa jettee jirta. Gama shubbisatiin keessattuu shubbisni naannolee Oromiyaa garaagaraa keessatti beekaman kan Wallaggaa jira, naannoo Gujii giddugala kana kan Shawaa kan beekamu jira. Mee isaan sana barsiisuuni Oromoon akka sabaatti akka tokko ta'uuf gahee maalii qaba? Ijoolleen achi keessatti baratanis Oromoo akka tokkotti akka baran Oromoo qoqqoodanii Arsii, Baalee, Gujii jedhanii osoo hin taane Oromoon akka tokko ta'etti baranii akka guddataniif gumaacha akkamii qaba? Tole gumaachi isaas gaheen isaas baay'ee guddaadha. Naannoo yookaan immoo akka Oromiyaatti Oromiyaa keenya tokko taasisuudha akka biyyaattis biyya tokkoomsuudha. Nuti kan nuti qabanneetii kaane bakkaan haalaan gosaan qomoodhaan wanti wal qoqqoodu yookaan sabaan wanti wal qoqqoodu nu cinan jiru yookaan nu baran jiru waluma faana waa'ee tokkummaadha nuti faarsaatii kan deemaatii jirru jechuudha. Keessumaa giddugala keenya giddugala qo'annoof qorannoo aadaa Looreet Tsaggaayee Gabramadin akkuma jenne yaada isaanii yookaan kaayyoo isaanii qofa osoo hin taane kaayyoo artist Haacaaluu Hundeessaa illee qabanneetii kan nuti deemaatii jirru. Weelluleen inni baay'inaan taphatan keessaa waa'ee tokkummaa baay'ee faarseera artist Haacaaluu Hundeessaa waan ta'eef waa'ee tokkummaadha guutummaan guututti hojii isaatiifis yaadannoo isaatiifis kanaan dura hojiilee garaagaraa ijoolleen keenya hojjechaatii jiru. Akkuma sanas Haaceen hin duune Looreet Tsaggaayee Gabramadis hin duune jenneet hojii isaa kaayyoo isaa galmaan gahuudhaafidha. Waa'ee tokkummaadha akka biyyaatti akka naannootti kan nuti qabanneetii deemaa jirru. Namni kamiyyuu godinaan waan halleen amma ijoolleen yuunivarsiitii Amboo keessa jiran illee naannoo kamirraa akka dhufan noormaalii nuti beekuun nurraan eegamu akka isaan nu beeksisanis hin barbaannu aadaa isaa duudhaa isaa baratanii wanta keessa isaanii jiru baafachuu fedhu taanaan nuti harka bal'ifnee simachuudha. Ulaagaa keenya nuu guutu taanaan harka bal'isnee simanne gara leenjitti seenna malee ati qomoo beeluuti ati akkasii wanti jedhamu cirumaa giddugala keenya keessa jiru jechuudha. Egaa hamamee ulaagaa keenya nuu gunnaa jettu dhagayeetiin jira. Mee giddugalichi nama tokko ofitti makuudhaa fi nama fedha qabu tokko giddugala sanatti galee akka inni leenji'uuf ulaagaa akkamitti kan inni barbaachisu? Inni jalqabaaf inni ijooni fedhii sana dhugumaan dheebotee dhufe yookaan immoo kaayyoo nuti qabannee kaaneef kaayyoo Looreet Tsaggaayee Gabramadinii fi ergamaa Haacaaluu Hundeessaa qabannee kaane wanta sana galmaan nu gahuudhaaf wal faana wanta jedhamu waa'ee tokkummaa biyyaa waa'ee tokkummaa naannoo keenyaa waa'ee sabaan gandaan wal qooduu osoo hin taane tokkummaa faarsinee waliin nu faana adeemuu danda'a wanta jedhamu malee ulaagaan adda ta'e hin jiru jechuudha. Addanatti ulaagaa adda ta'e kan qabnu jennee inni jalqabaan fedhii guutummaan guutuutti kan qabuu fi dandeettii isaa gahaa godhatee kan taphachuu danda'u kamiyyuu simanne jechuudha. Galatoon. Siifan amma immoo gara keessan dhufa keessattuu isin tiyaatira keessatti kan isin hirmaattan
hirmaattanii. Mee tiyaatira yeroo hojjettanii tiyaatirri isin hojjettanii aadaa naannoo sanatti beekamu keessattuu Shawaa keessatti godinaalee Oromiyaa garaagaraa keessa jiranii beeksisuu keessatti tiyaatirri gahee akkamii qaba? Yeroo hojjettan maal argitan achi keessatti? Gaheen tiyaatirri aadaa, seenaa, safuu biyya tokkoo baasee mul'isuu qabu akkamitti ilaaltati? Tiyaatirri dhugumayyuu aadaa, safuu waan baay'ee of keessatti namatti agarsiisudha. Tiyaatira ilma galmaa jedhu hojjannee ture kanaan dura naashinaal tiyaatirii faana waliin taane baay'ee wanta nama barsiisudha. Maal irratti xiyyeeffata ture mee tiyaatirri sun gabaabsiiti? Wanti kaayyoon tiyaatirichaa maal ture mata duree isaa irraa jalqabuun keessattuu wanti inni irratti xiyyeeffatu maali? Tiyaatirri isaa mata dureen isaa ilma galmaa ni jedha. Achirratti waa'ee abbaa gadaa, waa'ee ateetee Oromiyaanis ni jirti. Walitti ta'anii tokkummaadhuma ibsa. Tokko ta'anii adeeman jedha. Maa ta'u gaariidha. Keessattuu mee tiyaatirri egaa biyya Itoophiyaa keessatti akka Oromiyaattis ta'u akka Itoophiyaatti tiyaatirri baay'een hojjetamaan turre hojjetamaan jiru ammallee baay'ee akkuma dura kaasuuf yaali wantoota alarraa dhufan fiilmii warreen alarratti hojjetamanidha kan ilaaluu jaallatu dargaggeessi yeroo ammaa kanallee mee gama keessaniin giddugalli keessanii tiyaatira irratti xiyyeeffatee hojjechuunsaa ilaalchama jiru kana jijjiiruudhaaf gaheensaa maali jettu? Dhuguma hojii guddaan hojjeta tiyaatirri. Ni barsiisaas, ni bashannansiisaas, hojii guddaa ni qaba. Dargaggeessi immoo ittiin barachuu ni danda'a. Tiyaatiraadha. So galatoomii amma gara keettiin deebi'a. Keessattuu isin lamaan tiyaatira irrattidha kan isin hojjettan leenjii dhaabbatichi kennu keessaati. Mee tiyaatirri gahee akkamiiti kan inni qabu keessattuu aadaa, safuu, duudhaa uummata kanaa baasee mul'isuutti Oromoon egaa akkuma beekamu akkuma addunyaatti UNESCO irratti kan galmaa'e sirna gadaa qaba. Sirna gadaa jechuun immoo bu'uura diimokiraasiiti. Sana mul'isuu keessatti mee gara aadaatiin waan sana ammayyeessuudhaan fa'a gaheen inni qabu maali tiyaatirri? Tiyaatirri dhibbaan dhibbatti ittiin hojjette taanaan dhugumaan ogummaa isaan qabaa, fedhii isaan qaba jettee keessa seentee ittiin jalqabde taanaan wanta ittiin hin mul'isne hin jiru. Akkuma kaaste waa'ee gadaa, sirna gadaa keenya sirna dimokiraatawaa ammayyaa ammaafis kan duraatiifis isa jalqabaaf isa ijooti. Sana immoo saba keenya qabateetu jira. Kanaafuu akka ijootti yoo laalle karaa tiyaatiraa waa'ee Oromoon sirna gadaa karaa dimokiraatawaan isa jalqabaa ta'uusaa qofa osoo hin taane kallattii kamiiniyyuu eenyummaa kee karaatti mul'istu tiyaatirri ani eenyu, eessan ture, maal keessan jira, haala kam keessattiin adeemuu danda'a, eenyummaa koo waa'ee duudhaa saba koo ta'uu danda'a, safuu waa'ee saba koo ta'uu danda'a, eenyummaa waa'ee saba koo ta'uu danda'a, waa'ee tokkummaa uummata koo ta'uu danda'a, humna biyya kootii ta'uu danda'a, warreen biraas akkasuma wal qabate karaa tiyaatiraatiin kallattii kamiiniyyuu maaliifi tiyaatirri akkuma beekamu gosoota hedduudha kan inni qabatee jiru. Gosoota amma muummee nuti keessatti leenjisnu muummee torban keessaa muummeewwan muraasni meebii guutummaan guutuutti yaada ati feetu yookaan karaa shubbisaanii ilaalte shubbisa godina tokko yookaan immoo shubbisa waa'ee saba wayii si agarsiisuudhaa danda'a. Yookaan immoo waa'ee uummata tokkoo shubbisa isaa akkaataa isaa waan tokko sitti agarsiisuudhaa danda'a. Sanuma qabatee waan si hubachiisuudhaa barbaadu akkuma si hubachiisu karaa tiyaatiraatiin yoo deemne garuu karaa itti daangoftu hin jiru. Kallattii hundumaanuu deemtee waa'ee safuu, waa'ee duudhaa, waa'ee aadaa kamiyyuu barsiisuudhaa hin dandeessa. Akkuma isheen jalqaba kaaste ilma galmaa irratti tiyaatira ilma galmaa kanaan dura asitti ogeessota tiyaatira Oromoo waliin taaneetudha kan nuti hojjenne. Isa amma waa'ee uummata Oromoo guutummaa guutuutti ammaa fi duraanii kan jedhu akka gaaffitti kan agarsiisuu fi kan ibsudha. Oromoon eessa ture? Jalqabni isaa maal fakkaata? Duudhaan keenya maali? Ateetiin maal? Abbaan gadaa jechuun waa'ee duudhaa keenyaa warra balfaniin illee wal qabate akka fakkeenyaatti kan namni bakka bu'ee taphatee jira. Kanaafuu duudhaan keenya maal fakkaata? Namnoo maal nuun jedha? Isa jedhu ilma galmaa irratti bal'inaan waa'ee saba keenyaa ibsuu yaalleerra nutis kaayyoon keenyas yaadni keenyas kanuma jechuudha.
Ni asumaan egaa waa'ee tiyaatiraa ilma galmaa nutti himtee jirta. Shubbisallee iddoo garaagaraatti dhiyeessitanii akka turtan odeeffadheetiin jira. Mee shubbisni kan dura dhiyeessitan eessatti ture suni maal irratti xiyyeeffata keessattuu shubbisa godinaalee Oromiyaa garaagaraa kam fayyadamtanii turtan? Egaa waa'ee shubbisaatiin wal qabatee shubbisa bakka akkasii yookaan saba akkasii wanti jedhamu wal qoqqoodinsi hin jiru. Garuu isteejii ammaatti hammam hojjetaniitu kan saba kamii hojjettanii wanti jedhame adda si baasu maybe isteejii sanarraan yookaan immoo isteejii nuti itti waamamne yookaan immoo itti affeeramne yookaan hojjechuudhaaf isteejii nu kenname sanarraan maybe saba kamiin yookaan aadaa kamiin yookaan duudhaa kam ibsaatiin isa jedhu kanaan yooma murteessin isa jedhu malee bakkaan wanti wal qoqqoodinsaan nuti wanti agarsiisuu hin jiru. Shubbisni ammaatti kan nuti agarsiisne egaa ijoodhaan yaadannoo artist Haacaaluu Hundeessaatiin wal qabatee isteejii garaagaraa yaadannoo isaa waggaa 80ffaa guyyaa 80ffaa irraa jalqabee waggaa 1ffaa akkasumas waggaa 2ffaa yaadannoo isaatiin shubbisa garaagaraa akka kiroogiraafiitti wanti hojjetame jira jechuudha. Shubbisa akka bakka garaagaraa isa jedhamu immoo isteejiin kamiyyuu nu kenname taanaan isteejii irratti waamamne sana eenyu mul'isa eenyu agarsiisa kan jedhuun bakka kamittiyyuu amma yeroo eebba yuunivarsiitii Amboo carraan nu laatamee ture. Yuunivarsiitii garaagaraa irratti saba kamtu dhufaa gaafa jettee gaaffii dhiyeessitu Itoophiyaa hunda dhufaadha. Deebiin gahaati argattu saba kamtu dhufa gaafa jedhamu. Kanaafuu saba hundumaa bakka bu'ee waa'ee Itoophiyaa kan dubbachuudhaa danda'u waa'ee tokkummaa kan ibsuudhaa danda'u shubbisa gabaabduu agarsiisni ture jechuudha achirratti. Kanaafuu bakkaan haalaan yeroon wanti wal qoqqoodamu hin jiru jechuudha. Keessattuu mee amma akka kaastee gaafa yuunivarsiitiin Amboo barattoota eebbisiisuu isinii kennamee ture carraan shubbisa qopheessuu waan garaagaraa. Mee shubbisa tokko yookaan tiyaatira tokko qopheessitanii isteejiidhaaf dhiyeessuudhaaf yeroo hagamii isinitti fudhata? Yeroo akkamii keessattidha kan isin hojjettan torban lama torban tokko akkam ispeesifaayi waan ta'e qaba? Egaa karaa kanaa garuma goota keenya Looreet Tsaggaayee Gabramadiin ittiin sii deebisa. Maqauma isaa amma asitti amma ati eenyu maal fakkaata toonaan jettee Looreet Tsaggaayee Gabramadiin bakka bu'aama Tsaggaayeeti isheenis akkasuma ijoolleen keenyas akkasuma jechuudha. Boorumtaa ati illee dhuftee nutti makamteennaan Tsaggaayee bakka si buusnee si deebisne jechuudha. Haaluma kanaan Looreet Tsaggaayee Gabramadiin hojii isaa yoo hin dagatamne yeroo masaraa mootummaadhaaf hojii dhiyeessi jedhamee halkan tokkottidha kan inni hojii barreessee hojiiuma tiyaatiraa barreessee halkanuma sana daayirekti godhee halkanuma sana ijoollee kaasti godhamee bariitu isaa akka inni isteejiidhaaf dhiyaatu kan taasifame jechuudha. Kanaafuu ijoolleen keenyas Looreet Tsaggaayee Gabramadiin bakka buunee isuma fakkaannee tokkaane waan ta'eef yeroo nuti daangofnu hin jiru. Maybe hojii dheeraa wanti jedhamu yeroo keenya dheeressuu danda'a. Hojii gabaabaa wanti jedhamu yeroo gabaabaatti jechuudha. Ijoolleen keenya karaa kana dhibbatti kan inni itti amanu ijoollee gahaa kan jedhaman jechuudha. Halkan tokkotti tiyaatiraatti barbaadde karaa katabuunis kutaanoo gubarru tiyaatira yaada rimee ati kennitee fi taanaan tiyaatira sana halkan tokkotti katabanii waan si dhiyeessuu danda'anidha. Kaasti gootee ijoollee kaasti gochuufis yeroo isaanii gubanii manbarumsaallee maybe yoo kilaasii qabaatan barsiisota isaanii amansiifatanii kallattii deemuudhaa qabaniin dhufanii kaasti godhamanii yeroo sana haala itti leenji'anii booruu dhiyaata ta'a jedhame taanaan illee yeroo sana yeroo isaanii gubanii halkan tun sun maatii amansiisanii jechuun amma giddugalli keenya karaa maatiis ta'e karaa manneen barumsaa garaagaraa walitti dhufeenya guutummaa guutuutti qaba. Barattoota eenyutu ijoollee Looreet Tsaggaayee Gabramadiin kan jedhamu akka Ambootti beekamuudha waan ta'aniif yeroo kamittiyyuu kaasti godhamee ijoolleen dhufanii wanta kennameefii sana pruufsii godhanii halkan tokkotti wanta si dhiyeessudha. Kanaaf yeroo hammam fudhataa sasiin jedhu hojii keetiin si daangeessa malee yeroo sin daangeessu jechuudha. Ijoolleen keenya karaa kana gahaadha jechuudha. Galatoomii gara keessan dhufasiifanii giddugalli keessanii moodeelingii illee ni leenjisa akkasuma moodeelingiin immoo akka addunyaattis hin dorgomamaa akka Itoophiyaattis akkasumallee akka Oromiyaatti Miis Oromiyaa jedhamee ni qophaa'a. Mee ijoolleen achi keessatti moodeelingii leenji'an akka Oromiyaattis ta'e akka Itoophiyaatti akka addunyaatti illee dorgomoo ta'uudhaaf maal hojjechaa jira giddugalli keessan akkamitti hojjechaa jiru amma isaatti dorgomaa jiru? Giddugalli keenya hojii akkasii baay'ee nuuf hojjeta. Kanaan dura leenjisee
leenjii gabaabaa, leenjii yeroo dheeraa fi event organize gochuu leenjisee ture. Innaa eebbisiisu himaaxaa faana kontaakti godhee ture. Xalayaa akka ijoollee karaa qabsiisan jedheet xalayaa barreessee ergee ture garuu effective hin taane. Giddugalli keenya akkas deebiseetu ofuma keenyaan event akka organize gochuu dandeenyu, hojii adda addaa akka hojjechuu dandeenyu karaa nu banee ture. Ijoolleenis hojii akkasii ni hojjetu. Eventii adda addaa irratti hojii isaanii ni dhiyeessu. Kanaan duras faaya feniit achirrattis ijoolleen keenya deemaniitu dorgommaniitu achirrattis dhiyeessaniiru. Hojii gurguddaa ni hojjetu ni danda'us. Walumaa galatti moodeelingiidhaan wanti jiru akka addunyaatti illee akka isaan dorgoman isaan taasisa jechuudha. Sirriidha. Giddugalli keenya akka idil addunyaa faanas jiranis faana ni hojjeta. Fakkeenyaaf French Embassy, European Union, UNESCO, International Oromo Culture Institute, Koekaan dhaabbata Kooriyaati. Kanaan duras deeggarsa guddaa nu godheera. Piyaanoo 15 mana barumsaa muuziqaa banaa jedheetu nu deeggareera. Akkasumas International Oromo Culture Institutein hojii guddaa waliin ni hojjechaa jira. Fiilmii gaggabaaboo waliin godheetu dorgomsiseetu badhaasa adda addaa achuma Ambootti kennaa ture ijoollee keenya jajjabeessuudhaaf. Kan biraa French Embassy fi European Union, especially French Embassy hojii hojjechuudhaaf amma hojii isaanii hunduma isaaniiyyuu fixaniiru giddugala keenya faana jechuudha. Kanaaf ijoolleen keenya egaa abdii guddaa qabu. Gara fuulduraatiif waan guddaa eegna giddugalli keenya waan guddaa nuuf godha jenneeti yaadna. Gaafa ishee nama wantoota ishee magaafadhe irraati bu'uura godhachuudhaan keessattuu giddugalli qorannoo fi qo'annoo Looreet Tsaggaayee Gabramadiin dhaabbilee idil addunyaa waliin akka inni hojjechaa jirudha kan isheen siifannootti himaa jirtu. Mee gama kanaan dhaabbanni kun dhaabbilee idil addunyaa kana faana waliin ta'e hojjechuun isaa aadaa Oromoo guddisuu keessattis giddugalichaafis faayidaa akkamii qaba? Faayidaan isaa guddaadha baay'ee. Faayidaa nuti kan argannu isaanis kan argatanii guddaadha jenneeti amanna. Dhugaatti amanuuf taanaan garuu waa'ee saba keenyaa wanti dubbatamee dhumu salphaa miti. Ka'umsa isaas yoo ilaalle haala jireenyaa yeroo hundumaa tattaaffiin inni taasisu haalli keessa jiru yeroo kamiyyuu taanaan wanta guddaadha. Karoorri isaa jireenyi karaa abdiidhaan itti jiraatu sabni keenya bal'aadha waan ta'eef ijoollee keenya faana ta'uudhaan dhaabbileen idil addunyaa kunneen nu faana hojjechuun isaanis carra qabeessa nutis carra qabeessa. Nuti carra qabeessa kan taanee fi aadaa keenya, duudhaa keenya, seenaa keenya isaaniin barsiisuudha. Kallattii nuti irra jirruu fi haala nuti ittiin adeemaa jirru itti agarsiisuudha. Isaan gara keenya dhufuun isaanii immoo maal argachuu dandeenya ijoollee kanarraa aadaa isaanii hammam barannaa hammam isaan waliin taane saba waan isaan guddisfachuudhaaf ka'an waan isaan ittiin adeemuu barbaadan hammam wajjiniin ta'uu dandeenya aadaa isaanii hammam addunyaatti beeksisuu dandeenya. Amma yuuniskoon akkuma beekamu akka idil addunyaatti bakkeewwan seena qabeessa qofa osoo hin taane yookaan aadaalee ijoo qofa osoo hin taane wantoota baay'eedha kan inni beeksisuudhaan yuuniskoo irratti wanti inni akka aadaattis akka seenaattis akka duudhaattis galmaan hedduudha. Kanaaf isaan waliin illee kan nuti hojjechaa jirru waa'eema saba keenyaa guutummaan guutuutti aadaa, safuu, duudhaa wanneen jiran bal'isnee galmeessuu fi akka addunyaatti beekamtii akka argatuufidha tattaaffiin keenya jechuudha. Egaa kabajamtoota daawwattoota Prime Media qophii sagalee dargaggootaa keenya torban kanaatti bu'aaraa bashannanaa akka jirtan abdii qabna. Ammallee egaa sirba Alii Birraatti kan nuti bu'aaree walitti deebine ammas afgaaffiin keenya akkuma itti fufetti jira. Turtiin keessan aga xumura qophii keenyaatti nu waliin haa ta'u. Egaa ammas garuma keettan deebi'aa mee tiyaatirri keessattuu aadaa safuu fi duudhaa uummata Oromoo kana baasee mul'isuu keessatti gahee guddaa kan qabudha. Giddugalli keessanii keessattuu tiyaatira irratti xiyyeeffatee hojjechuun isaa aadaa Oromoo godinaalee Oromiyaa garaagaraa keessa jiran addunyaatti baasee mul'isuu keessatti gumaacha akkamii qaba jetta? Tole egaa akkuma jalqaba sii kaasee giddugalli keenya akkuma maqaasaa giddugala aadaa qo'annoof qorannoo kan aadaa kan ta'e jechuudha. Aadaa saba keenya, aadaa uummata keenya, safuusaa aadaa keessa wanta baay'eetu jira, golgameetu jira. Safuun jiraachuu danda'a, akkaataan jireenyaa jiraachuu danda'a, wantoota baay'ee jiraachuu danda'a. Kanaafi
qo'annoof qorannoo aadaa erga jedhamee egaa bakkeewwan garaagaraa deemuudhaan ofiisaas yookaan dhaabbanni keenya socho'uudhaan yookaan immoo dhaabbilee garaagaraa faana akkuma hojjetu isaan faana sosocho'uudhaan qo'annoo fi qorannoo garaagaraa taasisee bakkeewwan garaagaraarraa wanta dhufu gara tiyaatiraatti jijjiiree addunyaafis ta'e saba keenyaaf ifa gochuudha jechuudha. Karoorri keenyas hojii nuti ittiin hojjechaa jirru saba kamiyyuu jalqaba qo'annootu taasifama, sanaan booddee qorannoo irratti gaggeeffama, gara tiyaatiraatti jijjiiramee hojiitti akka seenamu taasifama jechuudha. Keessattuu tiyaatirri aadaa akkuma jirutti aadaa yeroo durii beeknu san aadaa wal kabajuu safuu uummanni Oromoo qabu kana dagaagsuu keessatti gosoota aartii keessaa kan gahee guddaa qabudha. Akka biyya keenyaatti yoo ilaallu immoo keessattuu akka Oromootti Oromoon aadaa guddaa qaba, lafaanis bal'ina guddaa qaba, saballee lakkoofsaan hedduu waan qabuu fi giddugalli aadaa Looreet Tsaggaayee Gabramadiin kuni aadaa Oromoo bal'aa kana bifa tiyaatiraatiin hawaasa biratti dhiyeessuu akkasumallee tiyaatiroonni biyya Itoophiyaa keessattis akka Oromiyaattis hojjetamaa jiran lakkoofsaan muraasa waan ta'aniif sana dagaagsuudhaaf akka kaayyootti waggootaan fa'aa daangessii kan inni qabatee jiru yoo jiraate sanatti. Yeroodhaaf egaa amma kan wajjin hojjennu akka biyyaattis akka idil addunyaattis iddootu jiru dhaabbileen garaagaraa tiyaatira biyyoolessaa Oromoo Art Institute kan jedhamu akka internationally jechuudha. Isaan waliin qabatee amma hojiilee garaagaraa kan nuti qabanneeti yookaan kaayyooffanneeti kan nuti kaaneeti jirru hojjechuudhaaf jechuudha. Saba keenya amma duudhaan isa duubatti hafe ammayyeessinees haa ta'u yookaan immoo isuma akka ati jettee wal kabajuu wal faana ka'uu dugdee walii laachuusa jedhamu amma gara baadiyyaatti ta'ee qofa kan hafe jechuudha. Warreen sana gara tiyaatiraatti jijjiirree uummata keenya saba keenya qofa osoo hin taane uummata biraa saba biraallee barsiisuu karoora yeroo dheeraadha hammana gabaabbatee wanti jiru hin jiru waan ta'eef jechuudha. Ijoolleen keenya amma dhaabbataadhaan 381 kan jiranii isaan amma guutummaa guutuutti hojiilee itti laatame yookaan immoo wanta qo'annoof qorannoon itti taasifame aadaa kamiyyuu taanaan battaluma sana simatanii gara hojiitti jijjiiranii uummataaf ifa taasisuudha jechuudha. Galatoomii meesiifa lama immoo gara keettan dhufaa giddugalli qorannoo fi qo'annoo aadaa Looreet Tsaggaayee Gabramadiin shubbisaan illee ijoollee hedduudha kan inni leenjisaa jiru. Keessattuu gaamee shubbisaa ammayyaa fi aadaadha kan inni leenjisu. Shubbisaa aadaa Oromoo keessa jiru keessattuu kanneen Shawaa keessa jiran hedduudha. Isaan sana gara ammayyaatti jijjiiruudhaan otoo isaan boca isaanii gadhiisanii addunyaatti beeksisuudhaaf akkamitti hojjechaa jira. Keessattuu shubbisaa ammayyaa kanneen iddoo biraatti akkuma jiranitti fudhataman osoo hin taane shubbisoota aadaa Oromoo keessa jiran ammayyeessanii uummata biratti saboota garaagaraa keessatti akka fayyadaman gochuudhaaf maal hojjechaa jira? Giddugalli keenya garee shubbisni hojii guddaan ni hojjeta. Keessattuu hojiilee eventoota adda addaa irrattis akka hojjetan kanaan durasitti meera. Baay'ee jajjaboota ijoolleen keenya. Inuma qophiidha. Wanti hundumaa irratti akkan isin jedhetti immoo dhaabbilee idil addunyaa faana kontaaktiin jiru ni jira. Kanaafuu qophiidha ijoolleen. Garuma keettan deebisaa malee gaaffii kana keessattuu shubbisni aadaa jira kan Oromiyaa keessa jiran hedduudha isaanii. Isaan sana otoo isaan boca isaanii gadhiisin boca isaanii ganamaan gadhiisin ammayyeessuudhaan saboota garaagaraa keessattuu saboonni Oromoo amma ba'aa jiran hedduu isaanii kwalitiin viidiyoo isaaniis shubbisaalee isaaniitiin deeggaraman hedduu namatti tola hawwatudha. Isaan sana sadarkaa addunyaan itti deemaa jiru kanatti ammayyeessanii saboota garaagaraa ba'an keessatti akka isaan fayyadaman taasisuudhaa fi giddugalli keessan akkamittiin hojjechaa jira keessattuu kanneen aadaan jiran ammayyeessuu keessatti otoo isaan boca isaanii gadhiisin. Egaa karaa keenya giddugalli keenya ammas egaa itoon nuufin kan irra si deebi'u giddugala qo'annoof qorannoo aadaati. Aadaa irratti dabal'inaan xiyyeeffannee kan jiru ammasii kan irra deddeebiinsi kaasuu barbaadu. Akkuma sanaagaa karaa shubbisaa yaadonni nuti yookaan karaa shubbisaa wantoonni nuti kaasaatii jiru akkuma amma shubbistoonni yookaan immoo weellistoonni Oromoo guddinaanis ta'e ammayyaadhaan wanti ammayyaa'ee guddatee adeemaa jiru sana akkuma sanaan ol wanta nuti yaadaatii jirru akka giddugala keenyaatti karaa kamiyyuu taanaan karaa shubbisaatiin nu faana hojjechuun
wanta ammayyaa'e kamiyyuu nuti wanti karoorfannee deemaati jirru jechuun kanuma aadaa ta'ee aadaa isaa kan hin lakkifne aadaa isaa kan hin dhiifne dhibbaan dhibbatti wanta mirkanaa'e qo'annoof qorannoo erga jedhamee qorannoodhaan wanta mirkanaa'e sana dhagaa shubbisa ammayyaa'es yoo ta'e kan nuti dhiyeessinu kanaaf jiru ijoolleen keenya baay'ee jajjabooni taalentii sanaa guutummaa guutuutti kan qaban jechuudha. Galatoomechaa mee amma gamanumaan keessattuu giddu galichi magaalaa Amboo keessa kan inni jiru kan inni giddu galeessa godhates dargaggoota magaalaa Amboo jiranidha. Namni kamiyyuu iddoo biraatii namni fedha qabu itti hirmaachuu ni danda'u garuu mee dargaggoonni magaalaa Amboo akka waliigalaatti faayidaa isaan giddu gala qorannoo fi qo'annoo Looreet Tsaggaayee Gabramadiin irraa argataniiru ati jettu maali argachaas kan jiran maali akkuma waliigalaatti? Faayidaan isaan argatan inni ijoo fi inni jalqabaa eenyummaa ofii beekuudha. Eenyu ture eessan jira maalirraan deemaa jira akka fakkeenyaatti anumti si kaasuu hin danda'a ofii kootee jechuudha. Jalqaba meebii akkuma dursitee kaastee meebii kana ni hordofu fiilmii warra adii ta'uu danda'a yookaan immoo wantuma gaasha qabu maalin beekuu barbaada maalin baruu barbaada wanti si jechisiisuu jiraachuu danda'a garuu anaan dabalatee dargaggoonni gara giddu gala kanaa dhufanii faayidaan isaan baay'ee argatan aadaa saba keenyaa beekuu, duudhaa saba keenyaa beekuu, akkaataa jireenya saba keenyaa beekuu, kallattii aadaa, duudhaa fi seenaa saba keenyaa beekneen akkamittiin immoo isaaniin beeksisuu dandeenya. Dhaloota na duuba jiru, dhaloota wanta sanan gallee fi carraan arganne akkamittiin ifa baasee kallattii miidiyaatiin ta'uu danda'a, isteejii garaagaraatiin fayyadamee ta'uu danda'a. Kanaafuu akkamittiin wanta sana ibsuu danda'a isa jedhamu sana ijoolleen karaa sanaatti dhufuudhaan hojii sana hojjechuudhaan yookaan immoo gara sanaatti dhufanii qo'annoof qorannoo sana gaggeeffamuu fi barumsa kennamu fudhachuun isaanii faayidaa guddaa irraa argatu. Eenyummaa isaanii baruu, akkaataa jireenyi isaanii eenyu faana jiraachaa jira, maal keessa jiraachaa jira, gara kamittiin imalaa jira wanta jedhu bal'inaan waan guddaa argatu. Jedhetanii namana waan guddaan argadheessanis akka mataa kootti jechuudha. Mi'asumaan maqaan giddu galichaa giddu gala aadaa qorannoo fi qo'annoo Looreet Tsaggaayee Gabramadiin qorannoo fi qo'annoo kan jedhu qaba. Mee keessattuu aadaan uummata Oromoo osoo qoratamee sirriitti irratti hojjetamee barnoota amma alarraa dhufee barattoonni hedduun baratan keessattuu aadaa biyyoota garaagaraa kan of keessatti qabatedha. Qorannoo fi qo'annoo giddu galli kun qorannoo fi qo'annoo garaagaraa aadaa Oromoo wal qabatan safuu duudhaasaa qoratee baasee barnoota keessallee akkasiin gochuudhaaf gama qorannooti wanta inni hojjechaa jiru yoo jiraate sana daawwattoota keenyatti nuuf himu. Egaa karoorri keenya hedduudha. Akkuma jalqaba siif kaasuuf yaale karoorri keenya yookaan mul'anni keenya hedduudha. Baay'ee asiin wanta murtaa'e yookaan bakka muraasatti wanta daanga'u miti. Akkuma beekamu afaan garaagaraatiin qo'annoof qorannoon hin taasifama. Biyyoonni guddatan gara biyyoota guddatanii gaafa deemtu afaan kanaan yookaan PhD si kennuu danda'u, Maasters si kennuu danda'u, Doctorate si kennuu danda'u. Garuu karoorri jiru nutis amma kan tattaafachaatii jirru garatti adeemaatii jirrus afaan keenyaan namni kamiyyuu carraa sana argatee qo'annoof qorannoo gaggeessuun gara dhufu akkuma yaadde karoorri yeroo dheeraa jiraachuu mala jechuudha. Kanaafuu gara sanaattisidha kan nuti adeemaa jiru. Waan asitti daanga'u miti, waan muraasaan daanga'u miti. Amma giddugala kana ofii kootii qofa osoo hin taane dhala kootiif iyyuu na yaada fedha Rabbii yoo ta'e jiraanne jechuudha. Kanaafuu giddugala sun guddachaati adeema malee ammaaf karoorri isaa yookaan kaayyoon isaa wanta muraasa fakkaatu wanta dheeraa yoo ta'e iyyuu waan muraasa fakkaate dheeraa ta'u iyyuu yeroo dheeraatiin garuu wantoota baay'ee qabatee of keessaa kan qabudha jechuudha. Nullee gamanmaan maqaa Prime Mediaatiin giddu galli kun akka milkaa'aa isinii jenna asumaani. Meesiifan ammoo gara keettan deebi'a keessattuu giddu gala kanatti dargaggoonni magaalaa Amboos ta'e iddoo biraa dhufanii dandeettii uumamaa qaban akka gabbifatanii fi waamicha dhiyeessituuf yoo jiraate keessattuu namoonni tokko tokko gaafa dhaabbata akkas giddu gala qorannoof qo'annoo aadaa Looreet Tsaggaayee Gabramadiin jedhanii waama guddaa godhanii yaadu dhaqanii yoo dhaqnee nu fudhatanii fa'aa waan jedhan sodaa qabaachuu malu mee dargaggoota Oromiyaa kutaa Oromiyaa iddoo garaagaraa jiraniif waamicha dhiyeessituu jiraate carraa asiif kenna. Galatoomii giddugalli keenya kan argamu magaalaa Amboo Yuunivarsiitii Amboo keessatti carraa guddaa qaba. Otoo dhuftanii barattanii jedha maaliif
Ani Somaayyuun qabu fedhii qofaan qabaayyuu beekumsaan qabuyyuu garuu giddugalli kun bilisaan dandeettii adda addaa leenjii adda addaa nuuf kennee waan baay'isarra jira kanaafuu ammas kottaatiin baradhaa akka kootti jijjiiramaan jedha galatuma. Egaa ammallee barsan gara keetti deebi'a. Mee ati akka nama aartii Oromoo keessa jiru tokkootti artistoota Oromoo fi jaallattoota aartii Oromootii fi dhaamsati qabdu akka waliigalaatti yoo jiraate carraasaan si kenna. Sanaan sagantaa keenyas gara goolabuutti finnee jira. Galatumaa jecha addanatti giddugala keenya waan tokko dagachuu kan hin barbaanne akkuma jalqaba seensi kaastee Kooyikaarraa piyaanoo gara 15 jedhame isa qofa osoo hin taane mankuusa kitaabaa asii irraati kitaaboleen garaagaraa nuuf kennamee ture fudhachuu qofa osoo hin taane giddugalli keenya kennuus dandeettii guddaa fi fedhii guddaa kan qabudha. Akkuma mankuusaa kennaa kitaabolee garaagaraa nuuf kennaniin nu qofa fayyadamaa ta'anii yookaan giddugalli keenya yookaan immoo manni yookaan giddugala qo'annoof qorannoo sun qofti fayyadamaa ta'e osoo hin taane jiraattonnii fi uummanni naannoo sanaas fayyadamoo ta'uu qabu jennee yaada waan qabnuuf fudhachuu qofa osoo hin taane kennuttis waan amannuuf aadaan keenyas duudhaan keenyas sana eeyyama waan ta'eef mankuusa kitaabaarraa kitaaba 1,000 ol kan arganne manneen barnootaa garaagaraatiif raabsinee akka kennaatti kennineerra jechuudha. Kanaafuu fudhachuufis kennuufis karratti kamiyyuu artistoonni kallattii garaagaraan nu faana hojjechuudha barbaadan yookaan immoo nu waliin aadaa keenya duudhaa keenya guddisuu barbaadan kamiyyuu taanaan kallattii kanaan dhaamsi akkan isaan qaqqabu kan hin barbaadu nu waliin hojjechuu kan barbaadan kamiyyuu koottaa yeroo kamiyyuu balballi keenya isiniif banaadha kallattii kamiiniyyuu haala hojii kamiiniyyuu si waliin hojjechuudhaaf nutis qophaa'uudha isinis egaa nu waliin koottaa hojjedhaa jechuu barbaanna jechuudha. Galatoomii jecha. Egaa kabajamtoota daawwattoota Prime Media qophii sagalee dargaggootaa keenya torban kanaatti bu'aaraa akka jirtan abdii qabna. Ammallee qophii keenya gara xumuraatti finneetti jirra. Garuu qophii keenya osoo hin xumuriin dura dandeettii isaan tiyaatira keessatti qaban hordofnee kan qophii keenya xumuru ta'a. Ammallee turtiin keessan nu waliin haa ta'u. Abang kepere dan nuti khasham bakalu Main mal berbadi. Dinnichan nagada Dinnichan nagada Mani bakalu mana farsoti kan sinjid enyuni. Malikam kokol viteje nana ramoy yo dinnicha ke wade jeneni anu Mani bakalu mana farsoti sinjid ani. Natirgani. Waya barana. Maltu qobasi qoflisi sareeru jayu malta utu malama kay sambai oba gumte akkana magubate qolfita Baga isho. Bagang gode. silas dalonni siana mal qolfitu miti sittimu ela din qofiti taata uyokinis bakka gaba kolfir baate samuuti waan baay'ee fi qaba yoo kolfani qasaan yaadon namarraa jaba sadhukkubsatu miti dhukkuba jinniif golfa kan garaamada hin qabne kan gammade to kolfa kolfa murindaan geessula jaarsa jaartii daragaggoo fi ijoollee yoo yaade argate ni golfa bineensilli garuu yemmuu wal bira qabee yaadaan taajjabee laalu kolfi daragaggoo amma akka beera durii caalu beerri durii yemmuu kolfitu jetti keessumaa fuutee kutte arga keessa maammoo silas manuma keessa deddeebee jedhee ukaamama akka waa baadhee kamu ni golfaaf ni bu'aan saayyoo adda bahee beekamu. Hidhiin akka wal gadhiisuuf humnumaan dirqisiisa gaafa baay'ee kolfee dhabe ilkaan gara fuulduraa lama qofa argisiisa.
maaliif ta'e laata jedhee gaafa xiinxalu garuu edaa dhaloonni kolfan jibbire wanta kolfantu hin jiru. Maal kolfare dhaloonni? Maal kolfaa? Maali yoon kolfe? Atoo maal si galche? Osoo ogummaa dheebodhuu jedhe goonni keenya kabajamoo Looreet Tsaggaayee Gabramadin. Maali yoon kolfe? Atoo maal si galcha? Lakkina dhiisi jaarsanana lakkina dhiisi. Ila sitti meera. Kan barroof galtii dhiisee ciniisuu namaa firu addunyaan gosooftee hundee raafamaa jiru. Cilaatti cabbii ta'ee cabbii cilaatti ta'ee jiru kan dhoqqeef dammi wal maknaan akkaataatti fo'anii bu'aa guddaa ta'eeru. Wanta madhagaatee kan ulfaatan mabaala kan dhoksaa walitti mee dhoksaa walii daldaala. Kan shittoo wal dibee deebi'oo bukkoo wal faala. Kaayyootu bitti naa manatu diigame ona sababa xiqqootti. Yoo jibbi gaanii guutti jaalalli burcuqqootti. Inni waaman noqotee inni waamamiin dhufa kan mataatti baatantu mataatti nama tufa. Kan karaa saaqaniiftu karaa namatti cufa. Maal kolfaree? Maal kolfitame? Gubattuu. Eenyummaa keessa kattaatee ogummaa kee argatte? Maal yoo kolfite? Silaa gubaa koof malee anu jaalladheeni. Fira irratti ka'ee biyya irratti ka'ee ololaa wal ciiga'u ollaa rigaa walii jibbee booroodhaan gadi ba'u kan namni dhugaa dhiisee marxoo sobaaf wal goonfu kanaa dhongaragalee boojitoodhaaf wal horfu. Kana dureen naqatamnaa namtuunni cidha yaatu kan abbaan horii akkamnanattu bilisa baatu. Mee kana ilaaltee maal kolfa dhaloonni? Maaltu si seeqachiise mee gubattuu? Lakki jaarsanana na dhiisi. Ila sitti meera na dhiisi. Booda gaabbitala. Sitti meera. Anuma gaabbisiisa kaammati mana keetti. Anaa nyaatu. Bara aadaan manca'ee safuunis duguugame bara saggoon ulfinaa salphinaan haguugame silmii dhiiga tuutuudhaaf sababaa tarreeffatu dhiira fuudhuudhaaf xalayaa barreeffatu durba qullaan deemattee gaaffiidhaaf lafaa kaatu jaartii qoloo jibbitee paantiidhaan gabaabaatu garagaltoo yeroo hundaa harka miilatti eegamu qeewortee warra guddaa wal falmiidhaan diigamu. Abbaa gamtuu kongaana haadha gamtuu konkaatu ijoollee galma dhannee qoonqoo bineensaaf taatu balballi banaattamnaan diinqa guutte saroonni dachee quraan qurxatte maalaa kolfu dhaloonni maal kolfitanii gubattu Maal jedhaa kun ijoo? maal kolfita maal kolfita maal kolfita dinnicha kee wafeerte si wayi califtee jadi wanti nama kolfisiisu ijo. Deemet! Maali kun? Iyyan kabajamtoota daawwattoota Prime Media qophii sagalee dargaggootaa keenya gaa torban kanarraa waa hedduu akka baratan akka itti bohaartan abdii guddaa qabna. Torban keessummaa biraa qabannee agarsiisaniif dhiyaannutti torban gaarii isiniif haa ta'u.